Alif sukuun, nuun fatha naa aana. Maashaallah maashaallah bakka guddoo rabbi si haa godhu yaa. Haafizul Quraan si haa godhu yaa. Amiin jee. Amiin. Okay Shiizaa guyyaan ati haalaan gammadde guyyaa kam mee? Guyyaa iidaa. Guyyaa iidaa guyyaa iidaa ni gammaddaa? Maashaallah. Okay Shiizaa namni maaliif huccuu dhadhootu uffata? Huccuu dhadhootu maaliif uffata namni? Huccuu dhagootamu. Dhodhootu gaa akkana asiin dhodhootu dhodhootu Nama miskiinaatu huccuu sana uffata. Nama miskiinaatu uffata. Nama gargaarsa hin qabne jechuudha. Okay, nama miskiina gargaari yoo isin jaan maaliin gargaartameeti? Ani immoo maallaqaan. Maallaqaan gargaarta. Mee meeqa faan kennitaaf? Ani immoo 200. 200. Maal itti godhatan isaan maallaqa sana? Itti godaanan. Itti godaanan. Okay, maashaallah. Amma gaafii si gaafadhu tana mee namaa fi maallaqa kamirra feetaati? Nama miskiina. Namaa fi maallaqa keessaa asii kaayanii eenyu fudhattaa yoo siin jaan kam fudhatta? Maallaqa moo nama? Maallaqa. Maallaqa fudhattaa? Okay, galatoom. Bishaanii fi juuza maangoo yoo asii kaayan kam keessaa fudhatta? Juuza maangoo. Juuza maangoo. Faayidaan juuza maangoo maali? Faayidaan juuza maangoo maali? Faayidaa juuza maangoo moo wanta santu mi'aa. Wanta santu mi'aawa. Fi viitaamina qabaa jechuudha. Okay. Shiizaa biddeenaa fi ruuza kamirra feeta? Biddeena. Biddeena. Okay. Shiizaa huccuu jallaabiyaa fi hofoo uffachuu kamirra filattaati? Huccuu jallaabiyaa. Huccuu jallaabiyaa? Osoo Duubas. Okay. Shiizaa yuutuuba ni beektaa? Maal fa'aa keessa ilaalta? Maal fa'aa keessa ilaalta? Waan nuti feetu. Waan itti feetu keessatti ni ergatta. Ati yuutuuba irra ba'uu ni feetaa? A'aa. Hin feetu? Yuutuuba yoo sii banan itti hojjechuu hin feetu? Okay. Filmii dalaguu ni feetaa? A'aa. Hin jaalattu? Maaliif? Hin fudhuree wanti sun badaa. Wanti sun badaadha. Sanii fi ijoollee akka keetii xixiqqoo gorsi yoo jaante maal gorsita meeti ijoollee sana? Ani immoo hin gargaaran. Hin gargaartaan? Okay, maal fa'aa dhaamtaaf mee? Waan akkanaan godhinaa, waan akkanaa godhaa, waan akkanaan godhinaa jettee maal isaaniif dhaamta? Ani wanta san godhaadhaa. Wanta san godhaadhaa, waan badaa immoo hin dalaginaadhaa jettaanimi? Okay. Goobaz, mee dubartii rifeensa qullaa deemtuu fi dubartii sattarattee deemtu kamirra feetaati? Sattaratu. Sattarachuu. Hayaa nuti eenyu sattaradhaadhaa hin jedhu. Eenyutu sattaradhaadhaa isin hin jedhu. Rabbii. Maasha Allah shiizaa goobaz. Goobaz amma gaafii itti aantu yoo naa deebiste galgala bargar wajjin nyaanna yaa naafati. Hayaa? Okay. Fakkeenyaaf nama guddaa jechuun nama akkami? Nama guddaa jechuun moo namni sun xiqqaadha rabbiitu irra guddaa. Rabbiitu irra guddaa. Osoo goobaz. Rabbii ni jaalattaa? Ee. Hayaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanqam jaalatta? Hanqam jaalatta? Dila haalaan dila. Dila? Maashaallah maashaallah maashaallah. Hayaa ati